سيسي cabse akka muummichi ministeera har'a Itoophiyaa keessa aangoo gadhiiseetitti ilil jechaa hartanii miidiyaa kanarra yaatanii xilaata ofii baruun barbaachisaadha. Isinillee guyyaa tokko isinitti guyyaan ilil jennuun fagoo hin jiru jechuudha. Rakkoo maal qabu? Tarama walitti ililchina bar. Har'a Sheek Roobeetti hudhameettanii daannasaa hartanii muuziqaa banattanii Kaayiroon silaa koonsartii jirti. Warri Kaayiroo jechuudha koonsartii warri kadhatee bulaan koonsartii qopheeffatan isaan Sheek Roobee hidhame. Maashaallah baka gammaddan mushurraa keessan qabadhaa sargii godhaaga warra sadaqaa bakka isin mana kireeffattanii sargii godhu malee maaltu isin hafe malaaxaan martii jechuudha konkaa malaaxaa mataa hudduu jaldeessaa fakkaatu isin amma namni jabaa ta'e waa'ee Sheek Roobee haasa'u Sheek Roobeen bar yoo hidhamellee akka dhiiraa hidhame hidhaan qoraasuma dhiiraatii jedha Oromoo yoo mammaaku hidhamuun isaa hagana isin gammachiise rakkoon qabu garuu guyyaan tokko guyyaa isinitti gammannullee dhufa jechuudha. Har'a Sheek Roobee nuu qabame hidhame wii karaa itti himne maal itti himte kolkole situ hidheema sanillee ta'e mootummaa kana jala hin deemin jennee itti himne mootummaa kana jala akkas hin ta'in jennee itti himne siyaasa jala akkas hin ta'in jennee itti himne shira Sheek Roobee irratti dalage bareechinee beeyna rakkoon qabu kun. Yoo akkanatti biyyi ka ijaaramtu taate yoo akkanatti biyya godhuun danda'amu taate rakkoon qabu isin kolkoloo warra miidiyaatii miti warra na aarse warra biyya keessaati malee warra har'a isinii biyya diiguudhaaf halkanii guyyaa afaan banu gammachiisetu na aarse malee ana isin oma takka wanni akka isin faayidaan qabne isin beeyna isin kadhattoota isin wanni isin barbaadan akkam goonee dubbannee waa buyannaadha isin warri mataan keessan hudduu jaldeessaa fakkaatu malaataa jaldeessa biyya kennaa tanii jaldeessuma gaara kennaa ka hudduu duubaan diimaa hin beeytanii ijoolleen biyya jaldeessa duuba hudduu malaataa san warra akkasii kana daddabne isin ammoo qunna garii takkan qabda waa'ee keessanii miti kana aarse warra biyya keessa jiru warra biyya bulchaa jiru warra achitti jiru olaantummaa seeraa maali olaantummaan seeraa yakkamee qaddalagamaa jira biyya san keessatti adii dhaabanii guyyaan nama cirachaa hin jiranii waan sanii olii waa kumaatama dubbataa jiran ama viidiyoo kanaaf Sheek Roobeen hidhame jechuudha himannaan itti banamee maarree ta'ee ergama xilaataati jechuudha kun ergama itti kenname hojiitti hiikkate abbaan kana godhe isaan mataan isaanii seeratti dhiyaachuu qaban warri Sheek Roobee to'annoo seeraa jala oolche mataan isaanii to'atamuu qabanii jechuudha ergama qaban jarri kun mallaqatu kafalamee fi dhugaa isinitti himna namni akkamitti durriyyee biyya ambaa keessa teetteetiin shaabiyaa wajjiin taate faannoo waliin taate biyya diiguudhaaf halkanii guyyaa dhamaatu gammachiisuudhaaf Sheek Roobee mana hidhaa geessa meeqa sii kafalame meeqatu sii kafalame warri fuutanii Sheek Roobee mana hidhaa geessa himannatu itti baname himannaa maali iddoo fakkeenyaaf viidiyoo sun diraamaaf jechuu hin danda'u Sheek Roobee viidiyoo amma fakkeenyaaf waa'ee karaa aspaaltii kana naamina waan jedhu san akka qoosaatti dubbachuu hin danda'u yaaliin seerri Itoophiyaa dalagee likkii tare viidiyoo mahaqa kanaatiilleef mana hidhaa nama geessuu jalqabdan jechuudha maashaallah sinitti nafne. Kuni olaantummaa seeraatii miti dhugaa rabbi isinitti himna ergama isinii kenname fudhattan ergama xilaataa qabdan malee olaantummaa seeraa kabachiisuufi miti yakka kanaa olii kumaatama dalagamaa jira isin warra birrii miiliyoona tokko walakkaa fudhate warra gadhiise bar jecha haga tanaatii mucaa kana hiitaniini walakkaa miiliyoona tokko ummata dhaabee nama zarafu hattuuyyuu warra gadhiise bar isin hattuu hannaan qabamtee hattuudha mallaqa ganaa saamiyanii ragaa wajjii warra isinii himantirasii gadhiistanii bar saamicha hedduu jira akkamitti kana dalaydan isin warra biyya bulchitan akkamitti jara kana gammachiisan maal jechuudha eeshi Sheek Roobee torbee mataarte tana keessa magaalaa Finfinnee geessitan na bashannansiisaa jiran jee iddoo garagaraa deemee daawwachaa jira mootummaan kun mootummaa kenna mootummaa misoomaati mootummaa nagaati hoteela nageessanii birrii 180 hoteela bulaa jira jechisiiftanii bakka mara keessanii viidiyoo waraabdanii akkamitti isin ummanni biyya keessa jirtan kuni maaliif hagana dirasii ummata Itoophiyaa kanatti ashoofuun isin barbaachise hattan mootummaa aangorra jiru warri har'a biyya san guututti diigee biyya balleessaa jiru warra gara gadhaanu kana jiru barjaran quba qabdanii kana warra gara gadhaanu kana jiru osoo akka gubbarraa yaanni gubbarraa ga kennamu muummichi ministeera atqaachaa itti kaa'u kallattiidhaan ajaja itti kennu wanti marti hojjetame sila har'a kun marti dhufu Sheek Roobee gidduma kana gadhiisanii hoteela qabanii fi olii gadiin deemaa turan duulli itti baname iyyaa ture namni matti irra duulaa ture diqqaa guddaan arrabsaa ture diqqaa guddaan afaan itti banaa ture
Diqqaa guddaa wanni Sheek Roobeen hin jenne hin jiru. Har'a kanneen gammachiisanii mire baga gammaddan bulchiinsi Baalee Roobee warri Sheek Roobee hiitan unkaan dassaalaachu. Baga gammaddan olaantummaa seeraa keessan agarree jirra. Baxaamitti afunyaaniin nama baay'ee yeroo tokko baxaami dabbiraan. Wallaahi nama dabbara. Maal abboo birriirraa naftanii isin. Indee maal jechuudha isin. Meeqatu isinii kafalame. Meeqaan har'a girrisoota afaanirraa afaan banu kana gammachiifta warra har'a galgala ganama faannoo magaalaa kana to'ate magaalaa Finfinnee seenee jira. Dr. Abiyyi hatattamaan aangoo gannuu dhiisi. Ummata kana gammachiisuuf isin Sheek Roobee kahitan. Waan biraa maal argattan. Seera yoo ta'e olaantummaa seeraa yoo taate viidiyoo nagasanii Sheek Roobee akkama godhuu hin dandeessu. Sun waan dhiifamaan irra dabruu danda'anidha. Dogoggora akkanaatitti hin deebinaa Sheeka. Fakkeenya Sheekaa waan jecha san irratti onnee isaa irraa waan san beeketiin akka diraamaatiin nam tokko tokko viidiyoon hojjeta. Warra miidiyaa afaan amaaraatiin viidiyoo hojjetu kana maaf hin hiinire? Ka Itoophiyaa keessatti galgala ganama viidiyoo meeqa jira? Ka mootummaa kana wal qabsiisanii wal qabaniif kanneen maaf hin hiine? Baxaamitti nama aarsa dhugaa rabbititti. Baay'ee nama aarsa. Kanaafuyyuu Sheek Roobee gadi dhiisa. Wanni akkanaa isinirraa bareeduullee jiran. Hin bareedu isinirraa waan agarsiisaniitiif saniif hiitanii. Maashaallah. Muusinnaa meeqa dalagamaa jira? Saamicha meeqarra bobba'amee dalagamaa jira? Kanneen maaf hin hiine? Namni kun har'a viidiyoo haga saniitiif jecha hiine ka jedhu wallaahi hin kakadha soba. Mana murtii irraa himanni itti banamee maarree. Soba guddaa ergama qaban jarri kun kafalamee fiti Sheek Roobee irratti duula hama geggeeffamaa ture. Bakka mararraa mallaqa walitti qabanii biyya keessa jira miskiina rabbii uma godhanii mana hidhaa seensisan. Ati isin hidhamta warri har'a Sheek Roobee hiite. Kana quba qabaadha. Sheek Roobee warri hiitan isin mataan keessaniin hidhamtan. Ergama isin kenname malee yakka akka isin jettan san yakkaaf hin hiine Sheek Roobee. Maal akkamitti duuba namni mootummaa kanaaf amanamee mootummaa kana sagalee taaf yoo isin nama gadi bahee mootummaa kana sappoortii godhu fuutanii mana hidhaatti darbitaniitiin hin durriyyee gammachiisan. Maal jechuudha bulchiinsi magaalaa Roobee? Maal akkam godhaa jirtan isin? Yoo nama gabbee mootummaa kana bira dhaabbate mootummaa kana gadi bahee waa'ee isaa dubbate borumtumaa fuutanii hiitan maanaa ta'u uummanni martuu qawwee bitatee bosona haaseenu qaba. Waan gaarii gaafa namni dubbatu fuutaniitiin ummata ala kana jiru karaa bantan kan mootummaan keessan bagasitti baga akkasi godhe kuno argite ka gaafa wala akkasi hin jenne maarree jenne baga gammaddan. Kanaaf gootanii miree unkaan dassaalaa jechuudha. Wanni isin barbaadan mootummaa kana ummata jibbisiisuudha. Mootummaa kana ummanni akka jibbuudha. Mootummaan kun akka ummanni isa waliin hin dhaabbanneedha. Wanni isin gootan waan biraatii miti. Hidhaan isin Sheek Roobee hiitan akka namni gabbee mootummaa kana hundi isaa balaaleffatu gootan malee waan biraatii miti. Sheek Roobee yoo ta'e badii miti. Viidiyoo haga saniitiif yakka isa hiisisuu miti. Kunis soba. Kana warra isin hin beeynetti hima. Nama warra siyaasa hin beeyne ijoollee xixiqqoo soba. Warra har'a miidiyaarra jaratti himtanii gammachiiftan yeroo. Malaaxoota kaayiroo gammachiiftanii jirtan. Banne gammadde jarri hudduun jara furrii yaasaa jirti gammachuu keessa tarte. Gammadde ka jarri waan biraan qabdu barsiiluma ajandaa kana barbaaddiimi ajandaan jiraatti ajandaan ciisti ajandaan kaati ajandaan baati ajandaa unfatti ajandaa fuunfatti warra ajandaadhaan lubbuu isaa halkanii guyyaa oksijiiniin jarri fudhatan ajandaa dabar diqqoma ajandaan dhabamnaan hin jiraatu uummanni kun. Isaan kana gammachiisuudhaaf gootani. Garuu xilaata mootummaa kanatti uummata ka godhaa jiru isin. Warra har'a Sheek Roobee hidhee fi namoonni fakkeenya kana dalaydan isin hundi keessan dogoggora guddaa dalagaa jirtan warra biyya keessatti akka uummanni mootummaa kana balaaleffatu godhaa jiru keessaa lakkoofsi tokko isin. Lakkoofsi tokko isin Sheek Roobee yoo ta'e waan haga kanaatiif miti ariitanii garas maarree godhanii maarree ta'e Sheek Roobeen gidduu kana hafarsaa turan aadaa jara infoormeeshinii kennameefi jiraame kuno. An Sheek Roobee wajjin kaleessa haasa'aa ture. Nagaa qabanaan jedhe. Waan takka wanni akkasiin jiranaa jedhe. Achuma asitti itti qopheeffattanii shira itti xaxxanii propagaandaa keessan qopheeffattanii hattoota biyya alaa kana jirtuun waan kenna nuu kennaa manaamina nuti rakkoon qabu isin gammachiifna jettaniini baga gootan. Yoo akkanatti biyyi ijaaramte yoo akkanatti mootummaa kana uummata jibbisiiftan yoo bakka maraa mootummaa kanatti uummata xilaata gootan yoo haala kanaan itti deemtan baay'ee bareedaadha. Bareedaadha yoo akkanatti taate dubbii. Yoo akka isin amma gootan kana ta'e waan gaarii. Duuba nama akkamiitu biyya san keessa jiraachuu danda'a? Nu himuu dandeessani nama akkami? Itoophiyaa san keessatti namni mootummaa deeggarullee yakkamaa gaafa ta'e
namni warra bosona deeggarullee yakkamaa gaafa ta'e namni nagaa yaada isaa ibsatullee yakkamaa gaafa ta'e Itoophiyaa keessatti bakka amma isin jirta kanatti nama akkamiitu jiraachuu danda'a nama akkamiiti namni mirgi kabajanii fi isin jiraachifta mee kana nu ibsa akka heera keessanitti akkamii jiraata namni baramma furmaatumaa wallaallee waan himaayyuu nu wallaalchistanii barama bakka dubbimaa mataa miilaa wallaallee bar hidhaan isin sheeka roobee hiitan maqaa biraatti baastanii hiitammoo deeggaraa maalii jettanii hiitammoo maarroo jettanii hiitammoo deeggaraa Dr. Abiyyi Ahmad jettanii hiitammoo deeggaraa Shimallis Abdiisaati jettanii hiitammoo deeggaraa Jaalmarrooti jettanii hiitammoo deeggaraa Zammanaa Kaaseeti jettanii hiitammoo deeggaraa Isiyaas Afwerqiiti jettanii hiitammoo akkamitti hiitan sheeka roobee warra Baalee akkamitti hiitan baga gammachiiftan ka warra hafuura propagandaatiin jiraatu social media kanarratti yoo propagandaan hin jiraanne yoo information hin jiraanne waan ittiin nyaatanii bulan hin qabanii ganamni laayivi galgalli laayivi borumtaan laayivi zuhriin laayivi asraan laayivi subiin laayivi ishaayin laayivi ummata sa'aatii 24 sa'a waytanu ganama dalagaaf baanullee laayivi marra taa'u waytanu dalagaa gallullee laayivi marra taa'u waytanu hojii keenya geeffannee gallullee laayivi marra taa'u jaruma kana gammachiisuuf jecha fuutanii sheeka roobee hiitan ka bakka riskii jarabaaftan saa meeqa isinii kafalte meeqa isinii kafale kunniin ummanni hudduun isaanii hudduu jaldeessa Baalee fakkaattu kunni meequma isinii kafalaniin ja'a baran meeqa isinii kafalan idee maal jechuudha batabboo wallaahi baxaamitti dabbiraan maal abboo waanuma qabannee gadhiisnu wallaallee bar idee akkamii sheeka roobee hiitan miskiina rabbii bar sheeka roobee jechuun miskiina namni akkana hin jiru haasaa inni afaaniin haasa'u miidiyaa kanarraa inni waa dubbatu haasaa inni sooshaal miidiyaa irraa haasa'u kana waan qunna garii gootanii kanaaf hiitanii meeqa jira ka galgalaa ganama saamicha irratti bobba'ee saamicha irratti geggeeffamee saamicha godhaa jiru meeqa jira ka galgalaa ganama badii dalagaa jiru duuba eenyu namni isin itti tarkaanfii irratti hin fudhanne nama akkamii kana nuu eera ummanni haa beeku dubbiin sheeka roobee irratti dalagame dubbii taphaati miti ijoolleen teenna ummanni keenya hundi isaaniitu sheeka roobeetis sagalee ta'a gadhiisanii gadhiisuu baatanii dhugaa jirtu ummatatti himuu barbaachisaadha namoonni kuni mootummaa ummata jibbisiisu mootummaa kanaaf ummata duwidaaf garaa walitti godhuudhaaf ummata dalaguu lakkoofsa tokko jechuudha warri sheeka roobee lakkoofsa tokko halkanii guyyaa isaan hojiin isaanii kana bakka akkam gooneetuma mootummaa kana jibbisiif namee fakkeenyaaf nama akka sheeka roobee ka galgalaa ganama sodaa tokko malee afaan guuttate Dr. Abiyyi Ahmad nama misoomaati abbaa jijjiiramaati ilma Oromooti jedhee nama afaan guutee dubbatu nama akka sheeka roobeedha mootummaa kanatti ummata rifachiisa mootummaa kanatti ummata dammaysa mootummaa kanatti ummata kakaasaa bakka nageenyi jiru maratti balaa uumuudhaaf bakka nageenyi jiru malatti badii uumuudhaaf ergama isinitti kenname hojiitti hiitanii jechuudha ergama isinitti kenname waan biraatii miti kun propaganda miti kun faktiidha viidiyoo nagattiisanii sheeka roobeen isiftu sheeka roobeen ammoo waan isin hin beekne waan takka hin dalayne waan isin hin beekne waan inni hojjate takka illee hin jiru eeka gammachiisuudhaaf gootan malaaxota jechuudha kadhattoota warra galgalaa ganama taa'eetumaanii sadaqaa kadhatu warra galgalaa ganama laayiviidhaan jiraatu isaan kana gammachiisuuf gootan malee waan biraatiif miti waan isin gootaniif isinii galee dubbiin kanaaf jecha gadi dhiisa hatattamaan dhaga'uu qaba warri gubbaa jirtanis warri federaalaallee dhagaa muummicha ministeeraa irraa kaasee pirezidaantii naannoo Oromiyaa irraa kaasee hanga mootummaa federaalaatiin ba'utti yakka akkanaa namoota mootummaa kana deeggaran namoota mootummaa kanarratti mootummaa misooma godhaa jirutti gaafa namni dhufee mootummaa kana sappoortii godhu ijaaramanii keessaa mallaqaan namoota bitanii akka namoota kana maqaa balleessiidhaaf jalqabuma viidiyoo haga saniitiif sheeka roobeen yakkamaa ni ta'a. Suni bar waan qallaaliidha waan dhiifama gaafachiisanii dogoggora dalagamee amma booda waan akkasiisan qaldiif jedhee ittiin deebiinaa jedhamee waan gadhiifamu malee waan ummata akkasii gammachiisuudhaaf godhamu miti. Baay'ee nama gaddisiisaa jechuudha. Kuni ummata guutuu akka ummanni kun mootummaa kana shakku gootan jechuudha. Amma booda namni mootummaa kanaaf sagalee ta'u hin jiru barakkatti. Namni gabbayeetiniin waan mootummaan kun hojjechaa jiru dubbatu hin jiru bar. Har'a xilaata meeqa gammade beetani? Mee feesbuuka seenaa laalame?
mee tiktokii seenaa lala faarsee bulaa bakka hidhamte gaafuma san sitti himne itti fayyadamanii siyaasa ittiin dalaganii ittiin taphatanii mana hidhaa buusanii sitti himaa turre siyaasa irraa fagaadhu siin jechaa turre akkas hin ta'in siin jechaa turre baga gammachiiftan hedduu gammadee lafa dhiitaa jira hedduun ammoo gara borii kana waatti sargii beellama qabachaa jiran dannasuudhaaf koonsartii qopheessanii baanaarii takkalanii jechuudha sheekaa roobee akkuma isin agartan kana mana hidhaa keessa kaanii dansi jammaruu deeman amma dansiin bakka isaan gammachuu guddaadha isaan sheekaa roobee irraa hidhamuun paartii biltsiginnaa keessaa namni jabaan tokko bakka to'annaa seeraa jala ooleef jara kun gammachuudha kun amma jaraaf gammachuudha bar bakka qaama mootummaa deeggaru keessaa qaamni jabaan tokko ka jarri dadhabanii jara dura dhaabbatu sooshaal miidiyaa kanarra gabbeetiniini isaan kanarratti dhugaa mootummaa kanaa dubbatu keessaa tokko hidhamee jaraaf har'a dansiidha isaan har'a edana nyaatanii bulanii burganama bakka jiranii wal waamanii sheeka roobeeyaan wajjiin dhugu wajjiin aarsu shiishaa isaanii karrisiisu wajjiin qama'u fataa jechaa jira yaa salaam jarri amma sargiidha dhiiratu dhalateef akka gaafa mucaa dhalate jaraaf hundi isaatu ka sijaara aarsullee ka shiishaa aarsullee sargiidha jaraaf sargii bakka maasha Allah faarsee bulaa tokko har'a hidhaa nuu seenee jira Allahu akbar ha abbo baga gammadde jedhan bakka baga gammadde gaafa hidhamuun Oromoo agarasi gammachiise gaafa hidhamuun ilma Oromoo agarasi gammachiise atis guyyaa tokko carraan kun si mudachuu akka oolle quba qabaadhu gaafa seellee namni kanuma sitti gammadaa jechuudha badii tokkoon ala namni hidhamuu qabu yakka tokkoon ala namni hidhamuu qabu sababuma argan namatti barbaadanii nama kana akkam gooneetiin hamilee isaa cabsina akkam goonee sheeka roobee sochii inni godhaa jiru kanarraa dhaabna akkam goonee sheeka roobee gufuu itti taana akkam goonee sheeka roobee hamilee cabsina akkam goonee sheeka roobee kana gadi dhaabna akkam goonee sheeka roobee kana cabsinaadha wanni dalagame faaktiin jiru kanuma wallahi wanta biraatii miti wanni dalagame ajandaa itti barbaadanii olola itti oofanii viidiyoo kana wajjin jaanii akkamuma goonee isa dhaabnaaf dalagame malee jarana yakka viidiyoo amma isin ooftanii yookaan akkas jedhee karaan aspaaltii bakka san hin jiru karaa sanirra harree deemaa maarree deema kanaaf sheekaan roobee hidhame jechuudha banne dhugama fakkaata tokko tokkotti kunis soba saniifi miti sheekaan roobee ka hidhame sheekaan roobee akkuma isin agartan kana fayyaalummaa qaba miskiinummaa qaba waan jirtu dhugama dubbata adima jirtu dubbata garanan qabu garasin qabu haquma jirtu qaxima godhee tima isa dhuma irratti falli maalire hamilee isaa cabsuu qabna jedhanii karoorfatan hamilee isaa cabsuudhaaf sochii inni godhaa jiru kana tablaasheessuudhaaf isa laamsheessuudhaaf isa karatti dhaabuudhaaf carraan isaan qaban kami warra biyya keessa jiru walii galanii itti bitanii sheekaa roobee mana hidhaa buusu hamileen isaanii cabaa miree gaafa kana achi booda inni duuba deebi'aa jechuudha waan godhaa jiru kanarra maaliif jennaan namni gaafa tokko sochii inni godhu sana ati gufuu itti taate waan sanirraa waa barataa jechuudha wanti amma dalagame sheekaa roobee irratti kanu waan biraatii miti gufuu itti ta'a miila jalaa dha'aa jiran jechuudha miila isaa jalaa dha'aa jiran luka jalaa xalafanii walitti dha'anii lafaan dha'aa jiran miila isaa jalaa dha'anii bar miila isaa jalaa dha'anii bar gowwaan tokko tokko harkaan dha'inaati wanti sheekaa roobee irratti dalagame waan taphaatii miti miila isa jalaa dha'uuf kana godhan sochii inni ol godhu kana mul'ata isaa kana karatti hambisuuf godhame mul'ata isaa kana laamsheessuuf godhame mul'ata isaa kana kuffisuuf godhame dhaba godhuu barbaadan amma booda kanas namni biraa amma sheekaa roobee ilaalaa mire sheekaa roobee ilaalaa bar sheekaa roobee paartii biltsiginnaa deeggaree hidhaa buusanii maarree godhanii kanaafuu isinillee kanarraa baradhaa jiran jammaran ammayyuu akkasuma jechaa jiranii bar girrisoonni akkas jechaa hin jiranii amma sitti maa turre faarsee bulaa kiyya yaa bada faarsee bulaa kiyya bakka qaallittiin ubuute asseeyyoo bakka hidhamte jechaa jiranii bar as jalattuu kunoo barreessaadhaan argaan jirtanii isin koomantii makana jalatti nama 600 as teettanii ilaalaa jirtanii bakka hidhamee faarsee bulaan jedhaa jiran eenyuun faarsee hidhame sheekaan roobee ka inni faarsu mootummaa biyya bulchu ka isa hidhus mootummaa masanii jechuudha way jarri har'a faarsee bulaa isaan jaa kun isa hidhani mootummaa jarri har'a faarsee bulaa jedhanii maqaa itti baasanii
Targaa makiinaa godhanii itti laxxafanii itti waaman kanatu Sheeka Roobee mana hidhaa kaa'ee jechuudha. Gaafa ammoo ajaja mootummaa karaatiin ala yakka isaatiin ala badii tokkoon ala kaa'ee hidhame namni bakka maratti haala kanaan tasaqaayyaa jira jechuudha badii tokko malee. Kun ammoo fudhataman qabu waan akkanaa. Dogoggora akkanaa kana dhiisuu qabdan. Iddoo kamirrattu iyyuu oluma kaataniitu waan nama hamilee isaa cabsuudhaaf karaa deebisuudhaaf kuffisuudhaaf nama jalaa miilan sakaalina miila nama jalaan dhayina. Hatattamaan gadi dhiisa warra Sheeka Roobee hiitan. Hatattamaan kuni fudhataman qabu. Akkanatti biyyi guruun geetu jira. Akkanatti namoota sochii godhan tattaaffii godhan laamsheessaa kuffisaa isiniifillee gaarii miti. Isin warra nama hidhu kanallee namni sinuma beekaa bar. Kuni sirrii miti jechuudha. Aangoo qabaa. Bakka ebaluunfaa wajjin dubbadhee maarree jedhee ani hidhaa buusee unkaan dassaa laachuu bakka gammaddanii warri Kaayiroo laayivii keessan itti fufaa dhiichisaa taphadhaa warri Ameerikaa warri Awurooppaa manaamenne fataa zanaa jaa Sheeka Roobee isin azzabe ka isin azaa godhe ka asii fuudhanii Finfinnee geessanii hoteela qabsiisanii VIPdhaan torbee takka fataa jedhee Oromiyaa keessa deemee magaalota hedduu daawwate qaallitti isinii buusnee jirraa kuffisnee jirraa luka jalaa dhooyinee jirraa nuti isin faana jirraa waan jedhu ergaa dabarsitaniif jechuudha faarsee bulaa warra nuun jedhee ummata kanatti maqaa baasee galgalaa ganama Sheeka Roobeedhaan faarsee bulaadha jedhee warra galgalaa ganama isarratti duuluuf isin isaan faana dhaabbattanii jechuudha warra Sheeka Roobee. Dhugaan ilmoo waaqaati tana liqimsaa fudhadha. Warri Sheeka Roobee mana hidhaa geessitanii hiitan nuti mootummaa kana faana hin jirru isin faana jirra. Girrisoota keenya warra ala jiru nuti waliin jirra bulchiinsi gandaa mootummaan gubbaa jiru waan takka quban qabu nuti jala kanatti abbaa barbaanne akka barbaanne goonaa waan jedhu ergaa dabarsitanii jechuudha. Hidhamuun Sheeka Roobee waan biraa of keessaa qabu kanuma. Kanuma waan isin dalayda waan biraati miti. Isin faana jirraa jettanii jechuudha warra faarsee bulaadha jedhee deeggaraa mootummaa kanaatiin quba qabu isin ammoo nu isin faana jirra jettanii isinillee isaan faana dhaabbattanii jechuudha. Dhugaa kana ammoo fudhachuu qabda liqimsuu qabda. Wanti isin dalaydanillee kanuma. Sheeka Roobee eengadda eessa ture? Wanciin ture jechuudha. Achi taa'ee laayivii waraabaa ture. Waa'ee biyya kanaa dubbachaa ture. Waa'ee biyya kanaa agarsiisaa ture. Waa'ee biyya kanaa haasa'aa ture. Gaafa mootummaan federaalaa waan biraa isinitti himu isin ammoo gandaa fi aana irratti waan biraa dalaydanii jechuudha. Rakkoon Itoophiyaa keessa jiru kana mootummaan kana sirreessuu qaba. Kana gadi fageessinee dubbachaa turre. Mootummaan kan xiyyeeffachuu qabu gandarratti aana irratti federaala caalaa gandarratti xiyyeeffachuu qabaa jennee dubbachaa turre. Argaa jirtan har'a kunu. Warri gara gadhaanu jiru, warri gandarra jiru, warri aanarra jiru guutuun isaa dalagaan isaanii maal akka ta'e dubbiin Sheeka Roobee ifaa jechuudha. Ifa kuni wanta akka nama isaan wajjin hojjataa jiran waan isaan dalagaa jiran argaa jechuudha. Sheeka Roobee Finfinnee dhaqee Finfinnee irra gadi deebi'ee guyyaa meeqatti amma to'annaa seeraa jala hojjetan. Hattan hin boqanne bar. Isin akka inni ichi ol deemee akkam gooneetiniin mana hidhaa geessinaa irratti tolchaa turtan jechuudha. Qophaayaa turtan. Itti qophaayaa turtan saa? Itti qophaayaa turtanii warra hudduun isaa malaaxaa jaldeessaa fakkaatu kanniin isaan kana waliin qophooftanii isin nu shallalaa nu iyyaa nu gammadaa nu facaasaa miidiyaa kanarra nuti isin gammachiifnaa rakkoon hin jiru jettanii walii galtan. Maal rakkoo qabama? Ani kana ajaa'ibu mootummaan maaliif mindaa isinii kafalaadha gaafiin kiyya. Isinii galaami tokkoffarratti mindaa maaliif sii kafala mootummaa? Mootummaa kanaa hojjadhaa jette fakkeenyaaf waraanni faannoo mindaan qabu. Waraanni adda bilisummaa Oromoo mindaan qabu. Waraanni Tigraayis mindaan qabu. Maal jedhanii lolan? Hin bilisoomnaa bilisummaa baanaa jee lola abaa'oon. Faannoonoo bilisummaa baanaa jee lola. Mindaa qaba. Namni birrii takka loltuu faannootii kafalu jira. Namni birrii takka loltuu waraana adda bilisummaa Oromootii kafalu jira. Namni birrii takka loltuu taabiyaati har'a kafalu jira hin jiru. Saantibii takka osoo hin kafaliniif natsaa bilisummaa barbaadaa jedhee lolaa jechuudha waraanni adda bilisummaa Oromoo. Waraanni faannoo birriin takka osoo hin kafalaniif bilisummaa barbaadaa jedhee lolaa jechuudha. Isinoo bulchiinsi gandaa kan aanaa kan godina mootummaan mallaqa sii kafalee si mindeessee damooza kee ji'a ji'aan fudhachaa
nama mootummaa kana deeggaru shira itti barbaadde viidiyoo itti waraabsiftee propaganda irra dalaytee miila isaa gaafa jalaa dho'itu ati maaliif achi teessee mindaa mootummaa nyaatta gaafiin kiyya kana deebii qabdanii kanaaf warri har'a gandarra jirtan kan aanarra jirtan kan godinarra jirtan warri mindaa mootummaa kana nyaacha mootummaa kanarratti dalaytan maaliif fudhattanii isin jaan gaafiin kiyya kana maal si kafalama mallayni maal hojiin kee kaachi teettee ati mootummaa kana kuffisuudhaaf mootummaa kanatti ummata kaasuudhaaf mootummaa kanatti shira xaxuudhaaf achi teesseetiniin ummata irratti badii dalaytu maaliif mindaa mootummaa kana gaafatta kuni gaafii deebii argachuu qabudha wanti isin sheeka roobee irratti dalaydan wallahi waan qawwee bootadhu bosona seeni nama godha abbo kilaashii kee gaffannifadhu caakkatti gali gubaa kee baafadhu nama godha maal isin ummanni akkana akkamitti namaan taphattan akka shangullitiitti isin malee namni beekaan hin jiru isin malee namni wanni hin jiru bakka ilma namaa kana akkuma barbaadan gootaniisi cal jettaniitumaan hamilee nama cabsuu nama kuffisuu fiidaniisi waan nama aarsu waan nama gubu ibidda namatti qabdan ibidda ummata ajaa'ibaati kanaafuyyuu mootummaan kuni maaliif isin mindeessa hojiin keessan hoo maali fakkeenyaaf baay'ee nama gaddisiisa bulchiinsa mootummaa kanaa keessa teette mindaa kee ji'a ji'aan fudhachaa damoosa mootummaa kanarraa nyaachaa mootummaa kanatti ummata kaastaa ammoo jala gargaltee nama mootummaa kanaaf dubbatu misooma mootummaa kanaatiif mootummaan kun ilma Oromooti mootummaan kun akkana godhaa jira xilaanni inni qabuyyuu baqiidhaati xilaata biraamaa mootummaa kanaaf barbaadda abbo isin warri mootummaa kana kuffisuudhaaf halkanii guyyaa dhama'aa jiru isin warra bulchiinsarra jiru gandarraa gara aanaatitti rakkoon guddaan isin bira jira odoo isin waan isin kenname seeraan hojjettanii har'a silaa kun martiin dhufu jechuudha cal jettaniitumaan bakka nama taraa tokko gammachiisuudhaaf olaantummaa seeraa teettanii fuultaniituma nama hiitanii yoo magaa kanaati badii meeqa dalagamaa jira biyya san keessatti hojii isin kenname hojjedhaa jira yookaan ammoo achi citaatiniin mootummatti ifa baasaa himaatiniin nama biraa faana dhaabbadha asiin mootummaa fakkaachaa albee lamaan hin nyaatinaa albee lamaan hin nyaatinaa albee lamaan nyaachuun salphina yookaan achi citi yookaan as citi yoo mootummaa kanaan barbaanne bayi keessa achi keessa teettee badiin dalagiin ummatatti mootummaan kaasee siintaanee deemi taaggalii warra taaggalaa jiru wajjin bilisummaa barbaade isaan har'a bilisummaa barbaanne jedhanii saantibii takka damoosa takka malee taaggaluu bar birrii takka malee taaggaluu bar saantibii takka malee qabsaa'uu bar isaan wanni na boochisu hin jiru zaft wanni na boochisu hin jiru kolkolo nuti garuu waan kana dubbachuu qabnaa jechuudha dhugaan jirtu kana mootummaan isa kana hubachuu qaba warra mootummaa kana fakkaatee albee lamaan nyaatu ka ummata mootummaa kanatti kaasu bakka kamittuyyuu isaan kanarratti xiyyeeffachuu qaba mootummaan hidhaan sheeka roobee waan taphalaalamuu miti salphinna kun akkuma biyyaatittuu jechuudha fakkeenyaaf haala kamiin namni gabbee mootummaa kanarraa waan tokko dubbachuu danda'a gaafa cal jedheetuma bulchiinsi ani mootummaa kana waliin jira ani mootummaa kana waliin jira fuudhee nama amma viidiyoo sanii fiitanii sheeka roobee viidiyoo waqqa karaan isiniin bahu aspaaltii wayituu isiniin galchinu karaa sanirra harre deema gaangee deema bakka kanumatu ishise kanumaa fiitan kanuma dirasii himannaan irra banamee sheeka roobee fuutanii mana hidhaa calaw hidhatti gootanii sanumaa fiitan sanumaa fidame sheeka roobee haa haasa'u maka kanaatiif sheeka roobee bannee dalage seerri Itoophiyaa keessatti maashaallah keessattuu kabaalee roobee kun adda seerri ajaa'ibatti hojjetee bar jechuma saniif sheeka roobee fuudhanii maal badiin kanaa olii meeqa jira badiin kanaa olii isaa qaba sheeka roobee waan agasii yoo jedhee sheeka jecha akkanaa isinirraan eegamu dogoggortanii jirtanii wanta akkanaa kun gaarii miti jecha akkasii fayyadamuun qabdanii dhumate gabbee sheetichi wanni sun dogoggoraa uummanni keenya dhiifama nu godha akkasuma hamtuuf hin jenne sheetichi wanni ammoo sadarkaa kanatti akka xilaataatitti luka jala qotanii mana hidhaa buusuu barbaachisu hin jiru jechuudha kun jarana waan nama hiisisuu miti waan mana hidhaa nama geessuu miti warroonni bulchiinsi naannoo kanarra jirtan jechuudha
وانا كناتي في شيكا روبي تاني أما نقوم ربي تربي دا كانوا ما في تاني كانوا ما في تاني بقى كانوا ما بلسان قدان نانو كانت دلقامي شيكا روبي دميف أجايب ربي تبايي نمت أقاما وان نما قدسيسو ولما قالتي هدامون ركون قب غارو نمني وانا ككناتيف سببا ككناتيف نما هيدو راجيد أجيجو أنا كانت راجينا تيمالي شيكا روبي أكسين دلائدن تو وانا جايباتي guyyaa meeqa eeggattanii tan akka inni finfinnee deemee gaddeebi'as guyyaa meeqa bule laata na bashannansiisaa jiranii fataana godhaa jiranii hoteela ililli VIP bulaa jira rabbiin na dabarse sadarkaa kanarraan na gaye rabbiin onna fuudhe galatooma jedhee mootummaa galateeffataa ture deebistanii garaa dhoytanii haqqisiiftanii keessa dachaastan jechuudha. VIP isa hoteela san keessa bulchitanii fiddanii mana hidhaa geessitanii amma tashii keessa ciibsitan isaa akkas gootanii mire akkas gootanii mi sheekaa roobee finfinnee geessitanii hoteela iskaayil hoteelii geessitanii iddoo ajaa'ibaa jettanii itti qabsiiftanii achi keessa ciisettanii amma ammoo tayfii keessatti darbitanii hantuu taafii tayfii jidduu jira jechuu isheetichi maal akkana nama godhe ilmi namaa jira namnummaan waan kana ga'u dalaytan kuni rabbuman sodaatanii isin jaabar fuutanii finfinnee geessitanii zanaa fataa gootanii jireenya raahaa wayii qabu keessa geessiftanii deebistanii amma ammoo qaallitti keessa fiddanii hoteela iskaayipii irraa fuutanii hoteela tayfii geessitan amma hayya ay badadina VIP magaalaa finfinnee hoteela iskaayil ililli irraa fuutanii amma VIP hantuutaa fi tayfii keessa geessitan jechuudha waa yaa salaa bakka seera jechuun kana seerri ijaa'iba dalagaa jira biyya san keessatti bakka halkan takka nama bashannansiisanii guyyaa takka fataa nama godhanii bishaan af qorraa dhiqadhu jedhaniini dhiqatee babbareechifatee gaafa inni onni jedhu yalla ta'al ya habibi دقل جوا هذه مشكلة والله مشكلة كبير كن دبي تباتي ميكو بقبادا نمون نمس جلتي التاني أكسل والله لا جرتن وانتي شيخ هاروب الرد لقمي زري في سنة رد وانا كسي رب دلسيسين وانتي شيخ هاروب قران منظر زري في سنة فيلد مارشال برانو جلسان ربي تنجيسين هوتيل اسكايل إليلي جيساني هوتيل اسكايل إليلي إرى هوتيل اسكايل تايفي تجيجيران جيجو تخانت فوداني تايفي تواني دوبو سنجا يا سبحان الله يا سبحان الله جرنا نما فراش أكا جرورة إبسيداني وفتا أديسان اتكوتاني جيرين يراها كيس جرادو موتمان كينا كان فتانا مقودا نما قمتشي ستانيني قاف إني أفججالتي ما شاء الله جري أروميان تيا جزي علمي أرومو أنقر رجل أولي قدمي دبتشا جرا جزي علمي أرومو أنقر رجل فتا جري أولي قدمي بوني دبتشا جرا بونتي دبتا حبيبي تعال دك الجوا جوا تعال يا حبيبي VIP خلاص هلا وين تعال هون دك الجوا شيخ روبي رواني دلقامي كان وانا كان ربين سنرها أبو بيكا كوني مصيبة قدادا المصيبة الكبير والله هذه مي مال جتنسي مي أرانا كان وسي مودة مال جت فكينيا أكا كيتتي مي أماتي وان برات ريز يعني وان عارسي كيسا موتوم مان كوني ماليف شيخ روبي رات كان دلقو برباچيس توكو هوتيلا جيسه مغالا فينفيني كيسات اسكايل هوتيلا قبامي في فتاجي جانيني بشننين جانيني ادو بشان اتدقاتان تجرا هوتيلا ستايلي سا اغتيدا هوتيلا فتاجي ديدا مغالا فينفيني كيسات بوديغاردين رمضامي في ايدو قبا akka ajaa'iba kana socho'aa jira mootummaan oromoo gizee kanatti kana nu godhaa jira fataajee haasa'in jaaniini gaafa inni haasaa isaa fixatee xumuratee jedhe fixattee jirta sheeka kenna taafaan si jirtu hundaa xumurtee xumure amma oo gadi galii jaaniin gara qe'ee gaafa inni qe'ee gadi ga'u
Iskaayil hoteeliin akkamii VIP'n isaa akkamii gaafii itti kaasan. Viidiyoon qophaa'ee fi lafa taa'aa beeka. Qaallitti buusuudhaaf. Gaafa kana sheetichi miskiina rabbii maaluman na eeggata yaa rabbi kiyya. Balama maaltu natti bu'e. Eeshi agartan eessa geessan? Taayifii keessa jira sheeticha. Taayifii Itoophiyaa san hin beektan. Mana hidhaa taayifii achi keessa fuudhanii osoo torbee takka hin gahin carraan akkanaa yoo si mudate maal jettaati? Yaa rabbi nuu kennitee nurraan fudhatin. Onnu fuutee kan nun deebisin. Balbalaan dhamaa yaa rabbi nun dhaabin. Wallahi sii tana kadhadhu. Yaa rabbi nuu kennitee nurraan fudhatin. Onnu kaastee kan nun deebisin. Na nyaachiftee nan beelessin. Naa kennitee narraa fudhattee harka namaa balbala namaa yaa rabbi nan dhaabin. Sheek Haroobee wanti isarratti dalagame ilma namaa irratti waan dalagamu qabnetu irratti dalagame. Gifii hagamana hin jedhamne. Cikkaane. Baxaam itti cakkaname. Har'a kunoo amma gartanii miree taayifii keessa ciisaa jira. Machumattuu naannoo shaayii buna fiduuf. Bakka kalaas. Dhumate amma balassaqee bakka fixe. Bilchiginnaan isaa dhumate badhaadhinni isaa itti qaraqqaree jira. Gandarra itti qaraqqaranii kalaas itti qollofan. Olaantummaa seeraati kabajameera. Iskaayil hoteelii lillii xumurteerta. Yallaa iskaayil hoteelii lilliin keessa jira yaani viidiyoo qopheessanii fi eegan jirra. Maalumaatti waan hagana ga'u maal isin jedhana maalumaaf ilma namaa irratti waan hagana ga'u dalaisiiftan. Sheek Haroobee yoo ta'e jireenya qananii keessa jiraachaan turre kaleessallee gadadoodhaan guddate ilma hiyyeessaati. Maalumaaf jireenya gammachuu biyaansi boqonnaa isaatiif jecha guyyaa takka bashannansiisuudhaaf jecha gootanii fi deebistanii maaliif haqqisiiftan? Garaa keessaa dachaastanii bar. Ka gootaniif hunda garaa keessaa gannayxanii bar. Har'a Sheek Haroobee madaa'ee jira bakka. Madaa'ee jira. Iskaayil hoteelii lillii sanarra inni bakka wanti isa mudate kuni akkas hin mudanne rabbii kee kadhadhu. Lammata immoo dhaamsan si dhaamu harka namaan eeggatin. Harka namaa hin eeggatin du'ii badi malee. Cabii citi malee. Kottoonfadhu yoo harkan qabaanne ilkaaniin dalagadhu gurbaa. Yoo harki sirraa ciccite yoo luuti sirraa citte ilkaaniin dalagadhu harkuma namaa kana eeggatin nabbii jedhi. Mee laali waan Sheek Haroobee irratti dalagan. Bashannanni guyyaa takka isa bashannansiisan. Kan sooshaal miidiyaa kanarraa duullee gas ga'u itti baname. Kan biyya Awurooppaa irraa duullee gas ga'u itti baname. Kan biyya Arabaa irraa duullee gas ga'u itti baname. Kan komediin marti komedii taatee viidiyoo irra waraabdee diqqaa guddaan viidiyoo irra waraabe. Mootummaan kun akkamitti sadarkaa kanatti nama kan akkana godhe akkami akkana kunuunseedhanii sadarkaa sanitti irra haasa'ame odoo oolchanii hin bulchin har'a mana taayifii keessas garii nama karaamaa kenna ka jedhu illee hin dhabamu. Warri mataa malaaxaa namni nu tuqe hin milkaa'u jedha har'a gabbayee bara akkuma nama ergamaa rabbii tokkoof godhee akka saasa'e. Akka rabbiin miila isa jalaa fuudhu quban qabu. Nama sadarkaa kana of tuulu har'a Sheek Haroobee dhameemi namni nu tuqeen milkaa'u jedha. Ergama rabbiif godheera akkasitti dubbataa beeki. Nuti inaan hin milkaa'u jedhe bakka inni maalire inni ergama rabbiiti qaba. Waan inni jedhe lafan buutu namni isa tuqeen milkaa'u bakka Qur'aana qabatee galgala ganama deema Qur'aana qabatee bayaa Qur'aana qabatee galaa masgiida malee hin dhaabatu. Qur'aanaan qaraa arba shiriin sa'a waa'ee namaan dubbatu hama naman hamatu waa'ee nama dhuunfaa keessan galu waa'ee nama lamaan dubbatu bakka inni Qur'aanuma rabbii wajjiin haasa'a dubbiin isaa lafan buutu jechuudha. Bar durriyyee hudduu daaniitu akkas jira bar. Afaan battee namni tuqe akkas jetti bar afaan guuttattee. Har'a jara akkasiisan har'a Sheek Haroobee warra Sheek Haroobeetiin akkas godhu san gammachiistan har'a warri bulchiinsi Sheek Haroobee hiite baxaam sheemoon yoo biyaansi baatima takka maan obsinaaf rabbeedha. Jaran baatima takkatti himaan kenninaaf Sheek Haroobeeti. Mee hafuurummaan hoteela iskaayilii lillii isin fiddanii sun keessaa haa ba'u. Waan biraatiif miti amma agarree jirra dubbii. Hafuurummaan hoteela iskaayilii lillii suni
keessa haa ba'u. Biyaansi torbee lama baatii takka maan dhiisina. Viidiyoo qopheeffatanii akka rakkoon qabu. Himannaa itti bartanii manni murtii keessan hatattamumatti sheekaa roobee mana hidhaa buuse. Yaa salaam. Maasha Allah. Maasha Allah. Yakkama halkanii guyyaa biyya san keessatti badii dalaguuf hisaaban qabu. Sheekaa roobee ammoo viidiyoo kanaaf jettanii ho'itan dogoggora guddaadha jechuudha. Azan qubataa. Onneen kiyya na bootti akkatti jechuudha. Imimmaan ganna itee na bu'aa jette onneen kiyya. Waan nama boochisuu dubbiin kun. Waan isin hundattuu dhagaamuu qabu quba qabaadha. Hafuurummaan hotel Iskaayil ilillii sun keessa haa ba'u maan eeginaadha maa jarjartan. Warra sheekaa roobee hidan isinillee waan isin jarjarse jira saa. Hin kafalameemi bareeda kafalame saa. Yaa salaam. Meeqa argattan sila. Moo akkuma jettan kana yakki sheekaa roobee dalagee yakkuma hamaa ta'ee to'annaa seeraa jala oolchita. Oda bareechanii isin kennan. Furda. Akkasiimi. Maraafuuyyuu warri gubbarra jirtan yoo dandeessan sheekaa roobee akka gadhiifamuu itti gabbilbila. Warra sheekaa roobee hidhetti. Pirezidaantii naannoo Oromiyaa, Xaqlaay Ministeera Abiyyi Ahmad, bulchiinsa federaalaa gadi dawwala. Gadi dawwala akka gadhiifamu sheetichi. Badii takkaan qabu sheetichi. Propagaandaa irratti shira xaxanii ergama nama biraatiin ergama itti kenname milkeessuuf godhame malee yakka dalageetii miti. Mootummaa deeggaruu yakka hin qabu. Nama isin deeggaru yoo hiitan ammoo warra bosona jiru falmummaa barbaachise duuba. Nama mootummaan kun mootummaa jijjiiramaati. Mootummaa Oromooti jedhu fuutanii qaallitti yoo darbitan ummanni biyya sanii maal haa ta'u? Ani kanan na ajaa'ibe. Gaafii kanaafillee deebii barbaada warra sheekaa roobee hiitan. Kanaafi gadi dhiisa. Miskiina rabbii gad dhiisa. Osoo hafuurri Iskaayil hotel ilillii keessaan dhumanne gad dhiisa. Gadi dhiisa. Yookaan dubbiin kuni waan taphatti ilaalamuu miti jechuudha. Kanaaf ergaan kenna mootummaa federaalaa ilaallata. Bulchiinsi godina Baalee Roobeellee dhimma kana hordofa. Sheetichi kuni badii maalii dalagee yakka maalii godhee viidiyoo sayyoo taate ammoo dogoggora waan haga sadarkaa kanarraan nama ga'uu miti. Waan qoratame isas gabbaasanii viidiyoo sarara dhiifama gaafatee ummanni inni isa himate jettanis kanarratti inni dogoggora waan sanamtuuf hin jenne qaldiidhaaf akka diraamaatti dubbadhee bakka dhumate waan biraa sheekaa roobee badii biraan dalayne. Kanuma gatii kanaaf jecha kanarratti waan jiru isin eehinaa taani ammoo dubbii sheekaa roobee bal'inna isaa waan isa hidhaniif haga danda'ametti waan qulqulluu adda baafachuu yaalla. Ammaaf ammoo dubbiin amma addisii nutti ta'e maraafuuyyuu rabbiin isa haa baasu. Miskiina rabbiiti. Nama miskiina sheetichi ofii isaatii yoo achi ciisee du'aahii godhe kaabineef gadiireen takkattiin alatti naftu sheekaan roobee jechuudha. Miskiinni isa rabbii sun. Yaa rabbi naa dhaga'ee bakka ciisu sanii halkan kana itti boo'ee bullaan jechuudha. Edanuma guutuun isii garaan dhukkubee baasaa bulaa jechuudha. Kanaafuyyuu of eeggannoo godha. Warri sheekaa roobee hiitan gadhiisa. Sheetichi miskiina nama rabbiiti. Du'aayii isaa imimmaan isaa san isin gadarcaasee du'aayii isin goonaan sheetichi kun lafarraa isin taraqa. Du'aayiin isaa hin qeebalamtii illee beeka. Sheetichi nama miskiina nama garaa qulqulluuti. Hamtuudhaaf waan jedhu wayita afaanii waa haasa'u waan hamaa isinif fakkaachuun mala gadi fura. Hatattamaan gafura. Sinii galaami. Ani kana caalatti waan biraa waan jedhu takka illee hin qabu. Baga hidhamee baga maarree ta'ee warra jedhu kana baga isin gammachiise mootummaan garuu sheekaan roobee mana hidhaatitti nafu. Hima gadhiifama. Kanaaf jecha baga hidhamee warri jettan namni badii namaatitti hin gammadu osoo fayyaa qabaattanii osoo sammuu qabaattanii. Badii namaatitti hamtuu namaatitti miidhaa namaatitti hin gammadu. Maaliif jennaan ati har'a sheekaan roobee hidhameeraa jettee itti gammadda garuu waan sii qophaa'ee ati quban qabdu jechuudha. Kanaaf jecha namatti hin gammadin nama miidhamaa tokko yoo argite baga miidhameen jedhin
nama miidhame tokko yoo argite baga miidhame jedhin hin gammadin hin dhiichisin irraan caffarin azzani bilaash onneen qabdooti onnee jechuun bar namni onneedha ni bar gootummaalleen onneedha nama gadduulleen onneedha namni onneen qabdan isin somba garaa keessan keessa somba jira warra onnee of keessaa hin qabne jira bar oromoo kana keessa oromoo somba baattee deemtu jira tama onnee hin qabne onnee jechuun bootaa ittiin nama azzananidha onnee jechuun waa hundaafuyyuu iddoo ittiin nama gaddanidha jechuudha kanaafuu miidhama nama tokko irratti gadda nama tokko irratti gammachuun takkasit dhagaamuu qabu biyaanzi azzani garaa kee keessatti azzani afaan baastee dhufte ammoo baga akkas ta'e waan si mudatu maaliif beeytaati maalitti beeyta waan si mudatu kanaafuu Sheek Roobee baga jettee lafa dhiitta si waan si mudatu maaliif beeyta kanuma wanni biraan jiru taani waan jiru jala buunee isin biraan geenna walumaa gala gadhiisa Sheek Roobee miskiina rabbii gadhiisa ani waan kanaa olitti waan jedhu qabu nama hamtuu namaa takkaafuu hin gammadu badii nama dalage ammoo rakkoon kun badiidha wanti kun badiidha seerri nama tokko to'ate seera qulqulleessa wanti ati jechuu qabdu kana baga akkas ta'e essayyo ilililil tatatatat hin jedhin akkanuma namatti hin gammadin hamtuu namaa yoo argite hin gammadin azzan nama saniif gaddi sitti dhagaamuu qaba si gaddisiisuu qaba si gala si gaddisiisuu qaba malee si gammachiisuu hin qabu ilil hin jedhin akka nama sargii godhataa jiru badii namaa irratti hin ililchin isinii galee dubbiin akkasi kanuma wanni biraan jiru Sheek Roobee gadi dhiisa hujii biraa qabna hujii nuti jirurraa nun sakaalinaa ajandaan warkaan jijjiirinaa nuti bara ajandaan kenna amma sabbar seenaa isin biraan kenna odeeffannoo isin biraan kenna informeeshinii isin biraan kenna har'a ajandaan kenna Sheek Roobee ta'e gaafa namni waan tokko irratti xiyyeeffatee waan tokko hojjetu waan san nama harkaa fashaleessu dhimma biyyaa irratti dubbachaa jirran Itoophiyaan garamitti deemaa jirti tarkaanfiin Itoophiyaan godhaa jirtu dhimma ulaa galaanaa irratti maal fakkaachaa jira kanarraa dubbachaa jirran isin ammoo Sheek Roobee karaa zalatti isiniin hojjedhu jedhee akkas jedhe jettanii Sheek Roobee kanaaf hiitan jechuudha mata ajaa'ibaati bara laalamee rakkoo har'a ani waan duraan dalagu dhiisee har'a ka dalagaa jiru waa'ee Sheek Roobee dubbachaa jira jechuudha bakka akkanuma bar gaafa namni tokko dhufee ganda keessa garagalee oluma ka'ee nama arge irratti badiin tokko raawwatamu namni kamuu garagalee waan san dubbata malee namni waa'ee biyyaati waan akkasii dubbatu hin jiru har'a galchitaniitanii waa'ee amma Sheek Roobee dubbachaa jira sooshaal miidiyaan kun marti waa'ee Sheek Roobeeti xilaannis firris jechuudha ka isaa gammadus ka isatti gammadus ka isatti ililchus ka gadda isaatiif azzanus sinii galaami dubbiin kanaaf jecha warroonni gammadaa jirtanis yoo barbaadan konsartii godhaatiniin aflaa godhaa dannasa Sheek Roobee hidhameera xaqlaay ministeriin keessan jechuudha kanuma wanni biraan jiru kanaafi ajandaa hin uumina ajandaa nutti hin ta'ina keessattuu warri biyya bulchitan warri mootummaa wajjin hojjettanii mootummaan ofiin jettanii hoggansa jirtan hoggansarra teettanii waa ooftan ajandaan godhina warra sooshaal miidiyaa kanaa wajjin isinillee ani badii Sheek Roobee waan ajaa'ibaati wallaahi laziim kanaafi waa hundaayyuu waan jiru qulqulleessinee bal'inaan isinii deebinaa namoonni Sheek Roobeedhaaf azzantan Sheek Roobeetii sagalee ta'a walumaa galatti ka isa jibbu gammadaa jira warra Sheek Roobeen hidhamuu gammachuu qabu ililchaa jiran namni ammoo akkasuma isaa gadditan isaa azzantan Sheek Roobeetiif sagalee ta'a dhaamsi kenna kanuma
faarsee bulaa jedhanii faarsee bulaan hidhameera jedhanii lafa dhiitaara. Warroonni faarsee bulaa taatan sheetichaa sagalee ta'a. Warri kun ammoo isaanis nama isaaniitii sagalee haa ta'ani. Amma barnuti amma faarsee bulaadhaami warra faarsee bulaan faarsee bulaadha sagalee ta'a. Namni ammoo biraa quuqama qabdu kashee kan roobee sitti dhagahame sagalee ta'e warri ammoo gama tokko gore sabboontonni girrisoonni jarris gaafa rakkoon irra ga'e nama isaaniitii sagalee haa ta'an. Amma akkana sadarkaa kanarra jirtii jechuudha qabsoon teennam. Amma bakka kana yeenneera qabsoon Oromoo as ga'ee jira jechuudha. Isaanis nama isaaniitii sagalee haa ta'anii waliigalatti sheeka roobeetii sagalee ta'a. Namummaa namni qabu namni sitti dhagahame akkas godhe yoo ta'uu baatte sheekaan roobee ati gootee godhuu baatte gadhiifama. Bakka isaa siidhuu qabnaayyuu maal inni achitti hafetteeti. Rabbiin baasiin jedha. Maal tee nyaatamoo tee dhugamoo maaliif rabbiin baasiin jettamee ammas jala deebite? Jaartii teessi jalaa fudhate? Tee nyaata tee dhuga. Maalumas si galchime mootummaa deeggaruun isaa haga namoonni bidda isin qabe isaa. Kanaafuu mootummaan isin gammachiisee miree isin hidhe. Hidhee isin gammachiiseera banne gammaddan ha mabruuk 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 baga gammaddan unkaan dassalachu wallahi baga gammaddan inni hidhamuun isin gammachiise sa kanaafuu warri isin hidhamuun isin gammachiise baga gammaddanii isin jennu nutillee guyyaa isin gadditan isin kolfinaa jechuudha isin galtee dubbii namu. Har'a sheekaan roobee hidhamee isin gammachuu qabdaniimi taraan keessanillee hin dhufaa jechuudha. Guyyaa nullee isin laallu callisnee tume. Nuti garuu akka keessan baga akkas ta'ee maarree hin jennu. Nutti dhaga'ama quuqama namaa qabna. Biyaansi afaanii waan dubbannu azzannee bira tarraa jechuudha. Akka keessan kanaa miti. Hamma tokko hin azzanna. Gabbaanee essee yoo jennee ilil hin jennu. Garuu gaafa taraan keessan ga'ee guyyaa nuti isinis seeqannullee akkasuma quba qabaadhaa isinii galami. Kanuma salaamtaa sheekaa roobeedhaaf mana hidhaatitti yeroo gaarii naa qabaadhaa nagaatti jiraadhaa jiran.